Nagafi jalalli lafajir taniti hunduma ke sanif haba yetu. Akam jirtu daawwattu ta Christian Media. Odeessa wayitaawaa galgala kanaaf siniif qindeeffanne isin biraan ga'uuf qabanne dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyaattiin wajjin turaan affeerraa keenya. Daawwattoota keenya odeessa keenya wayitaawaa yeroo kanaatiin godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuuruu magaalaa Agamsaa fi aanaa Horroo Bulluq Gandabboonee Abuunaa keessatti namoonni hedduun ajjeefamuun hedduun isaanii qeerraa buqqaafamaniiru. Akka aangaa'onni aanaa Amuuruu ibsanitti guyyaa sadiin dura hagayya 29/2022 hidhattoonni saba Amaaraa Faannoo jedhaman aanichatti namoota 64 ol ajjeesuun isaanii dhaga'amee jira. Odeessuma walfakkaatuun hidhattoonni kunneen jiraattota aanaa Horroo Bulluq Gandabboonee Abuunaa keessatti kaleessa ganamaa jalqabuun namoota 30 ajjeesuun isaanii dhaga'ameetu jira. Isaan keessaa paaster Kaffaalee Durii Gabaa Dafinoo irraa ajjeefamuun isaanii dhaga'ameetu jira. Ballina oduusaa kan isiniif dhiyeessinu ni ta'a. Yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii Christian Mediaatti kan dhuftan subscribe gochuudhaan mallattoo bilbilaa gadi tuquun dagatina. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristiyaanummaa fi biyya keenya ilaallatan weeta karaa chaanaalii keenyaa gadi isiniif dhiifaman hunduma dursanii akka isin naqqabaniif isin gargaara. Maatii keenya yeroo dheeraa kan taatan ammoo like share gochuudhaan yaada keessan koomenti irratti nu qoodaa guddina chaanaalii keenyaa keessattis ga'ee keessan baha isiniin jenna. Waa'ee biyya keenyaa, waa'ee saba biyyattii kana keessa jiranii, waa'ee nagaa fi jaalala biyya keenyaaf fuula Waaqayyoo duratti haa kadhannu isiniin jechaa gara odeessaa gaddisiisaa nu dhaqqabeetti wal wajjiin haa dabarru. Nu fa de vi o godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuuruu magaalaa Agamsaa fi aanaa Horroo Bulluq Gandabboonee Abuunaa keessatti namoonni hedduun ajjeefamuun isaanii dhaga'ameetu jira. Hedduun isaanii ammoo qe'ee isaaniirraa buqqaafamaniiru. Akka aangaa'onni aanaa Amuuruu ibsanitti guyyoota 3 dura hagayya 29/2022 hidhattoonni saba Amaaraa ta'an Faannoo jedhaman aanichatti namoota 64 ol ajjeesuu fi qabeenya isaanii saamuun isaanii beekameera. Magaalaa Agamsaatti namoonni hedduun ajjeefamuu isaaniitiin kantiibaan magaalichaas naannicharraa baqachuun isaa dhaga'ameera. Odeessa walfakkaatu amma bahaa jiruun hidhattoonni Faannoo jedhaman kun saba Amaaraa kunneen ammas jiraattota aanaa Horroo Bulluq Gandabboonee Abuunaa keessatti kaleessa ganama jalqabuun namoota 30 ajjeesuun isaanii dhaga'ameetu jira. Akka jiraattonni naannichaa nuuf erganitti hamma gabaasi kun isiniif dhiyaatetti paasterii tokko dabalatee yoo xinnaate namoonni 30 humna finxaaleeyyii kanaan saamamuu fi ajjeefamuun isaanii dhaga'ameetu jira. Odeeffannoo dabalataa bilbilaan argannee isiniif haqoonnu. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Horroo Bulluq jala Gandabboonee Abuunaa fi guddina Abuunaa faana wal qabatee kana keessatti raawwatanii. Okay. Rakkoon ka'umsa namoonni kun ajjeefamaniif maalidha? Gara namoota 23 natti fakkaate kan wayita ammaa kana maxxanfamaa jiru. Namoonni kun sababa maaliitiif ajjeefamanii? Eenyutu immoo ajjeese? Eessarraa immoo dhaqanii ajjeesan? Humna Faannoo yookiin Amaaraa naannoo sana kan jirudha. Isaan immoo kan isaan jiran aanaa Horroo Bulluq itti kan daangeffamu aanaa jaarragaa jaartii jala jiru. Tole. Kanaan durata wal dhabdeen gidduu sana ture uummata sana duuka. Tole. Keessaa aanaa Horroo Bulluq fi aanaa jaarragaa jaartii kana gidduu walitti dhufeenyi godhamee iyyuu araarri bu'ee ture dura. Tole. Bulchaan aanaa sana lamaaniyyuu quba qabaa jechuudha. Okay. Yeroon araarri ta'e kun hammam ta'a? Inni naannoo ji'a akkasiin ta'a. Tole. Kana keessatti ammoo
yeroo kanaatiif dhageessanitti ta'a. Godinuma Rogodoro Wallaggaa aanaa Amuroo jalatti ganda gamtaa keessatti haaluma kanaan raawwatanii turanii uummata asitti dhageessaa turanii isuma sana ammas immoo dhufanii asitti jalqabanii. Tole, inni kun egaa balaa inni kun kan uumame yookaan jarri kun kan hawaasa kana ajjeesan yoomidha? Kan hawaasa kana ajjeesan kaleessa ganamarraa eegalee gataatii 11tti uummata buqqisaa rukutaama turanii namoota baay'eedha. Bumbee inni kaanis immoo inni kaan boqqoollootti galee kan hafes jira, kan otoo hin guudhaames baay'eetu jira, kan bishaan bu'ee nyaatanillee ganama. Bishaan keessaa iyyuu kanaa barbaadamaa uummanni reefu gaditteebi'ee amma ta'e inni boqqoolloo keessaas reeffa fakkaataa jira reefu. Naannicha qaamni mootummaa moo hin jiru yookaan nagaa kan eegsisu? Naannaa sana kan jiru yeroo ta'ee humni waraana baa'oo kan jedhamu magaalaa galeera jedhanii bulchaa naannaa sanaa komii godhatee sababa kanaaf gadi erguu didee maal jedhama kan jedhu hin jira. Okay. Kanaaf humni waraana kan mootummaas kan gadi bu'ee uummata gargaaree hin jiru. Uummanni akkanumatti inni baqatu baqatee inni dhokatu dhokatee amma argattu immoo ajjeestee horii isaan hunda saamtee. Handaaqqoorraa kanas horii kee kan hambistee tokkollee hin qabdu hunda uffattee deemtee jechuudha. Okay. Kun egaa kan ta'e kaleessa jechuudha. Kaleessa ganamarraa eegalee. Ganda bonee abuunaa sanaa kaasee hanga guddina abuunaa sana duunfattee agaattee arwaagaa geessutti illee deemte jechuudha. Tole. Na yoo xiqqaate gandoota sadii afur keessa qaxxaamurtee fi namoota argatte jechuudha kan isheen jiru. Tole, har'a moo haalli jiru maal fakkaata yookaan odeeffannoo haaraan jira? Har'a kan jiru ganama namoonni sosodaataniiti. Jalqabarratti Paaster Kaffaaloo kan jedhamu teessiitti qabamee namoota sadi duukaa qabamanii turani. Tole. Isaan keessaa Paaster Kaffaaloo sanaaf walii dubbifachiisanii informeeshinii irraa funaannatanitti humna Paaster Kaffaaloo kan jedhamu mucaan xiqqaan tokkotti jira. Irraanaa yookiin yaadataa hordofaa kan jedhanis duukaa sadi isaanii waldaa jiru ture. Tole. Isaan miliqanii harkaa ba'anii. Eenyuuf eenyu tarkaa bahe? Ilma Paaster Kaffaaloo sanaa fi Arraanaa kan jedhamu sana jechuudha yaadataa hordofa. Okay, eshi. Isaan harkaa ba'aniiru garuu Paasteriitiin kallattii yeroo sanatti ajjeesanii. Paaster Kaffaalootiin ajjeesanii? Achitti ajjeesanii ganamarratti ganaano sa'aatii afurii akkasitti namoota shan jaha ta'aniiti kan isaan reeffa sa'aatii kaasanii har'a awwaalan. Amma immoo wanti jiru maaltu jira ree haalli naannichaa uummanni naannoo sanaa buqqa'eera. Qabeenyis saamameera naan jette. Amma odeeffannoon arra jiru maaltu jira ree uummatichaaf immoo maaltu ta'aa jira uummatichi immoo garamitti godaanaa jira warri hafe. Kan yaantoo jedhamu kan jira ganda yaantoo irra keessatti inni kaan achi baqate inni kaan gara roogaatti baqate inni kaan immoo amma gara dimbee irra jira. Aanaama sanatti galuudhaaf immoo ol gaafa baqachuudhaaf jedhani. Humni waraanaa kan mootummaan hoogganama jechuudha. Biyya ilkanii saara keessanitti baqattu jedhanii achii gadi namoota deddeebisaa jiru jedhan informeeshinii ani bulchaa magandaa sanarraa argadhe jechuudha. Tole. Naa garatti geessinu dhaabnee jirraa. Mayyuu boqqoollooma keessa dhokadhee hin jira gara haqee haaluma hordofaa hin jira. Mandaalatti ol galuuf immoo humni nageenyaatti gadi dhortaa jira kan jedhee ture wayisan daawwaleetu kanatti. Okay, bulchaan gandichaa jechuudha. Bulchaan gandaa sun egaa dura ture gamalee amma ammoo bulchaa gandaa mnaamin kan jedhamu hin jiru ganda kanatti. Tole. Haala kanaatu jira. Amma immoo uummanni hundumtuu waan garuma dimbee sanatti ol godaanii jira jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo gaa araara nuuf haa buusu. Waaqayyo gidduu haa galu jenna. Odeeffannoo haaraan wayisa jiraatu bilbileensa gaafadha.
rakkoon hin jiru si ammatti kanuma yaa'u ammayyummaan hin deebine bakki daa'imni xixiqqaan illee kan baqatanii urufa jiran illee jiru uummanni. Akka namoonni naannichaan dhuunfamanitti namoonni reenfi isaanii argame paaster Kaffaalee Durii gabaa Dafinoo irraa, Waaqjira Lataa Tulluu Amaaraa irraa, Dinqiisaa Oliiqaa Bonee Abuunaa irraa, Konniisee Oliiqaa Bonee Abuunaa, Tashaalee Waaqee Bonee Abuunaa, Taakkalaa Abaataa Bonee Abuunaa, Fiqaaduu Abdiisaas Bonee Abuunaa, Assaabaa Habtaamuu Dinqaa Fiqaaduu fi haadha manaa Amanuu Baayyeesaa dabalatee namooti 30 ol ta'an ajjeefamuun isaanii dhaga'ameera. Namoonni hedduun naannicharraas buqqaafamuun isaanii dhaga'ametu jira. Gama kanaan mootummaan tarkaanfii barbaachisaa akka fudhatuuf sagalee isaanii dhageessifataa jiru. Waaqayyo biyya keenyaaf haraaraa buusu, Waaqayyo biyya keenyaaf nagaa buusu, uummata miidhama keessa jiruuf Waaqayyo imimmaan isaanii haa ilaaluun ergaa keenya. Daawwattoota keenya rakkoowwan yeroo dhiyoos biyya keenya keessatti uumaman kan hundumaaf falli jiru Waaqayyoon kadhachuu qofaadha. Waggoota dheeraadhaaf hadheessaa fi garaagarteen sanyummaa saba keenya gidduu facaafamaa ture amma ija buusuutti jira. Ija inni buusaa jiru kanaanis waan gurra namaatti hin tolle ajjeechaa akka malee hedduu dhagaa jirra. Maarree lafa jirtaniitii Waaqayyoon haa kadhannu isiniin jechaa qophiin nuyi yeroo kanaaf qindeeffannee kanumaan gaammaatti daawwattanidha. Saatota muraasaa booddee odeessa gara biraatiin hamma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.